hunda isaatu nurka jira rakkatina isin dhabayna Rabbinu warra jallate boollaa saabaa qabaafate immoo boolla bilookii qopheessiifi. Dafaa taaptaabii godhaati. Isin taaptaabiidhaaf kooppii leenkiitti muddaa isin callisaati jechuudha. Nu hojjennaan hojii. Maal gochuu jirta maamme kittibaatan kennaa jira kittibaata marfee faatee durbummaa qabdu eegaa jirta durbi durbummaa qabdu garaa harmee jirti habiibi garaa ayyolii jirti Ismaa'il galatoon biroo Hayyee taaptaabii kuma dhibbaan gaha gastiin ni banama tapha keenyatti fufna jechuudha. Dhibbaan gaha kuma 54 irra jira taaptaabiin jechuudha. Yeroo 30 taaptaab godhaa. Dafa hundumti keessanuu jechuudha. Dafa. Deebisinii baadhagee darga jettan inni isin kabajee dhiiseera. Isinii galee isinis ammoo yaada kan koo kabajaati taaptaab godhaa. Tole. Qabna nuntukini nama wayii koomantii jalatti jechuudha. Abbaa manaa osoo qabu nama qaba jedhu argitanii gadaa ajaa'ibaati bar. Maamee bataam nama kataatale tolee H&S thank you. Ishii isa bakkee jiru warra beessatu nyaatee durbummaa anjira kan gara haadha keessa waliin bahee. Of course garaadhaati yeroo baatu durbummaa qabdaam sanbooda malee. Taaptaab godhaa kajoollee hayi taaptaab gochaan jirtanii bar. Kesan mama ko beraka wae kisah dubbattu wae olla kana kam jireenyi kun maali boqollooni akkana waddade maaru waan akka siyaasa amale sin bilbilaati au ali sana jamaatu san fidan jire warabbal kaaba to maajnu muzaifa da uzaifa yo da mana furriyo freya sara surre garin kabu yo na salbaji tibitara kaati isa dema kubba ka qeerrooti yo Akka kena masa kali ya banne da biya rabati salama ilmo biyatti gate biya bay ati sijamar ilmo ke biyatti gate biya bati ati abaram tu da sijamar sharmuta qutur andi jechuudha kan booni addaate jechuudha isi ilmo ke guddisi yaada ko bakki kun bakka simaru miti deemta wallahi deemta deemisi sidiini si dhaabateera kana booda pireedii sitti dhufuu hin danda'u deemi mucaa kee guddifadhu jaartii hojii sa'aatiin haasa'uun qabu anaadha ko jaartii dhiigni dhaabate hojii boorii addaachuu malee
diimachuu wayyaa maa boolii addaateera bari'oon. Maali gaa ilmoo nama kootii ga'eera Uzeefaa yoo nabiyyaa amma kootii ga'eera maaltu isa sii fidedha. Bakka qeerroo maaltu si fidesi bakka jaartota dhaqii bakka jaartonni oolan. Oh gudiidha. Deemanii ruguu sinaa jette Zulaaliin. Deerolla. Ya gara gora. Deemanii ruu. Deemtanii tu bojjirtu. Wayyo. Jiru jedhaan agariin. Jiru kutaniiru. Mikiruun qaxxadee. Ati dubartiidha moo dhiiraa? Dubartiidha kottu. Siifan kennaa kottu. Barbaadda? Kan akkanaaf eegamna. Kan rabbiin jechuudha. Uzraa'eliin tu'a godhamee darbatame jechuudha. Madaamii mataa raafteenna. Reef kilaasii isaa gareen arrabsuu dhufu jira bara. Yeroo makara kilaasii keessa galanii madaamiin wallaahi aaramaa dhufanii kireessadha. Dhufamee itti silkii akka fuudhamee banamaadha. Nakka haati Uzeefaa ammaa jechuudha. Deeyen jechuudha. Dhufanii galaachuma kan diibiirra galu. Inni galan humna imaaroon koo asirra taa'eera. Sumaana gaa. Baay'inni albaatiyuun. Baay'inni huun. Altaatati maanni huun. Baay'inni faandoon. Ajuuza. Aariinatti baachuu dhufti bara. Bareedduu Oromoo ofii fuudulloomtee maaltu si dhibere? Natti heerumta seete? Wayii zamana kan. Gudiidha. Yoo dullee maal si dhibe? Waan nama hin galchinetti maaf gadaamni kun hin jiru. Jabaadhuu nu gorsi kaa'an gorsa koo wanta isin itti himuu barbaadu? Friendii keessanii wajjin jiraachuudhaaf hiriyaa jaallatan baqadhaa. Hiriyaa jaallattu baqa. Tokko. Kumsadan si fayyada baqa. Lamma waa afur qofa isiitti hima shamarran jechuudha. Hiriyaa jaallattu. Baqadhu. Tokko. Lammaffaa obsa qabaadhu. Osoo dhageessu kedda'i kana. Yaani nagahin. Yeroo inni dhufee dhaabbachila amma ilaa qoe kanas tani mala fakkeenya sitti ma akka namni sitti mudhuuf nan beekaani. Ilaa kadijja koo jedha dhufte hiriyaa keeti kala kadijja koo itti ani wallaahi akka obboleettii kooti jaalladha laayitti. Gurbuma duurii jeeganaa hojii isatti dubbatu jibbisi laayitti. Garuu sin jaalladha laa wallaahi ana laa tiruu kooti olin si jaalladhaam jetti. Hiriyaadha siin kun. Sinii galee wallaahi laa ana akka lubbuu kootiin si jaalladha laayitti. Gurbichuma durii kana hojii isatti dubbatu jibbisiisa boetti. Kun yoomuu siin ta'u jetti. Kunoo giddaa isii tokkoon dubbataa reetti. Rikoordii isaa hunda na bira jira ilaa kunoo naa ergitee laa qo'isii fi ergaa waasaapii ragal jette hiriyaa dhaga. Waasaapii ragal. Ilaa kunoo laa sagalee isaa siin jaalladha ilaa. Hiriyaa baqadhu. Hiriyaadha kan bultii kee diiddu. Kan jaalala si dhabsiiftu. Kan nama ati jaallattu si dhabsiiftu hiriyaa keetii waan ta'eef baqadhu. Baqadhu dhugaan siin jedhaara. Warabbal kaaba dhugaan siin jedhaara barani. Maa natti heerumtaam isin itti barsitee amma garuu isin fayyada wantichi. Hiriyaan dhuguma utuu akka onneesii lubbuu siiti si jaallatte waan si as kaffa'u sitti fiddi. Namni si jaallatu kan si jaallatu haadha kee qofa. Si galee haati kee si jaallatti maaliifii jedhi waan si as kaffa'u sitti nimtu. Si galee duddubbee keellee waan sana sirreessuu cinqamti malee waan si naasisu waan qalbii kee cabsu fidda sitti nimtu gonkuma.
namni si jaallatu akkasi hiikaansa. Si galee nama baay'ee kan bultii isaa dhiige hiriyaa. Nama natti bilbilaa koppii linkii godhame isin taaptaaf isin gootan koppii linkii isin gootan zimmattee jirtee su jala bettanii. Taaptaaf hin gootanu yoo bilookeen nu fara nama natti dawwalaaru yaani. Amma bilookeen nu fara ijoollee koo taaptaabii godhaa bilookeen nu fara nama yeroo lama natti bilbilu sun nan bilookaan yeroo tokko bilbilee itti cufee miti yeroo lammaffaa natti bilbilaa bilookii maazarii yoo taate nan bilookee booda hiika jechuudha uumar barbaade maamna dayyaqa yaaqi hiriyaa jaallattuu baqadhu sittani maani anatti miti kan heerumtu anaa miti kanatti jaallattu ammadoo kaamiloo jaallatta waan ta'eef jechuudha. Jaalallee keessa na wajjin umurii dheeraa jiraachuu barbaadde hiriyaa kee iccitii kee barsiise. Tokko yookiin hiriyaa baqadhu yookiin immoo maal goota beektaa filannoo kana yoo dadhabde amma hiriyaa kee jaallattu tokko dhiisuu hin dandeessu yoo sitti jabaate maal goota beektaa? Yoo sitti jabaate maal goota beektaa? Iccitii kee barsiiftu. Zalaast eenyuun dubbataarta? Nama kana nama hin dubbataar jaallee kootiin dubbataar hin barsiisin hiriyaa kee akka lubbuutti jaallattu hiriyaa kee akka lubbuutti jaallattu natti mistira kee jaalallee keetii ittiin qoodin sin fayyadu diina keetiif qoodaarta naaman diina keetiif qoodaarta si galee nama ati jaallattu situ beeka onnee keetu beeka malee hiriyaan kee siin beektu. Isin jaalala isaa sana kan qabu isii otoo hin taane siidha waan ta'eef jechuudha jaalala gurbaa sana inni duriyyoomus maala ta'us kana godhi yoo hiriyaa dhiisuun sitti jabaate jechuu kooti bar macarrasha sin jechuu kooti bar hiriyaan amma hin amanin wallaahi yoo hammamsi jaallatte bultii ijaarrachuu keen barbaaddu na aman jedhe murii afaaniin garuu barbaaddi afaaniin namnamma siisii jaallatu hin jiru. Afaaniin fakkeessuudhaan yaani garuu immoo maal gooti beektaa duddubbee kee isa kana fayyadattee janajjanteetu dhuftee fayyadajjantii bar dhiiruma sana dhattee hiriyaama sana wal barreetti feesbuukii biraatiin dhattee yookiin tiiktookii biraatiin wal barreetti dhiirri haasa'uun dhiisu dhiirri dogoggoree haasa'uun dhiisu yaani garuu isii jaallatu sana dabarseen kennu hin jaallata ta'a isii sana isii kana yeroodhaaf wajjin haasa'uu danda'a yaani dhiirri akkasii bar. Mungkin datteetti naasumnaan inni haasa'a yaani jirri. Kana beeki yaani. Haasa'ee garuu bootaa kee immoo dabarsee isii sanaan kennu beeki. Ati nama kabajamtuudha nama isa kabajju ati. Kanaafu jara kana wajjin sa'aatiitti dabarsee si bira fiigaa dhufa bara. Isiin immoo maal gooti? Rikoordiidhaan janajjantee kaatee ragaasitti fiddeetu iyyuu ilaa kun olaa ilaa abbaa manaa keessa sagalee isaa dhaggeeffadhu laa. Ilaa wallaahi ilaa. Baay'ee si jaallatti jechuudha hiriyyaan keessan. Baay'ee si jaallatti wallahi. Akkanatti wallabdu. Achii kaatanii immoo boossu. Hin jaallattu. Seeratti jaallatan hin beektanu. Akkatti jaallatan hin beektanu. Akkatti dhiira qabatan hin beektanu. Dhiirri birrii koo lolaatee bade. Birrii koo moototti godhee bade. Dhiirri sabanaan taatu. Dhiirri Oromoon taatu. Dhiirri pepepepe. Erbee. Dura akkatti jaalallee kee qabattu beeki. Sana booda dhiirri Naayijeeriyaa wajjin jiraata Habashaa Oromoo isa afaan isaa beektu dhiisi. Bulguu bineensa baddaatii wajjin jiraata amala gaarii qabaannanati. Wallaahi kakadhee sitti. Bineensa baddaa waliin jiraata. Hin argine yeroo namni bineensaa wajjin jiraatu yaani. Laale hin laalle. Ati nama obsa qabu taanaan. Ati nama haasaa salaa oolu hin taane taanaan. Dhiirri kamuu sirraan fagaatu na amani.
si barbaadamta bareeduma keef miti bar amala keef malee amala keef barbaadamta tokko jedhi inni kun yeroo waa bicuu sirratti immoo wal loltanii adda baatanu achumaan dhattee dhiira biraan janajjanii lama inni kun lama hin muddamin maal lubbuu si keessaa baaraa ji'a lamaan tokko hedduu teesse dhiirri sadii afur iccitii kee baruu wayya innumti iccitii kee bare sun deebi'een nufa oonnu atoo nama gaariidha ofitti amantummaa qabdanu rakkoon keessa bar ofitti amantummaa hin qabdanu baay'een keessan ofitti amantummaa qabdanu maaliif yoo jettanii dhiirri inni kunis Nayimaaris ajaadha Maammeenis ajaadha Amiyyeenis ajaadha inni kunis ajaadha namni ofitti amantummaa hin qabaanne jechuudha shamarran ofitti amantummaa hin qabaanne nama akkamiiti beektu ilaa ofii isiitiif kaayirii hin qabdu jechuudha si galee ofii isiitiif iyyuu waan inni barbaadu sana hin guunnee fi kalaas waan dubartii tokko irra isinii galeera yeroon duwwaa taa'u yeroon afaan banee caatii koo qofa qaamu jechuudha namni natti bilbilu hin jiru hamma waan jiru natti bilbiluuf hin beeku ani አንዳንዴ እኮ በጣም ይገርማል namni waa gaarii inni dubbatu hin jaallatamu natti fakkaatan itti naayimi riyyee hin sardaminaa isinii galee jaallee keetii wajjin jiraachuudhaaf hin sardamin isin qollaayin hin kaafatin hadharee fuulloltanii bilbilooktanii isaan bor dhaqanii fireendii qabdaaree jedha tokkotti muddaan kaadha koo kunoo muddamee hoo wallaahi reefuma hojiidhaa baay'ee hojiin dhume ati ijoollee eessaati ani ijoollee kana akkanaa ta'u ishee fireendii qabdaaree wallaahi fireendiin qabu fireendi kooti adda ba'ee tureera kaleessa madda ba'u yoo madda ba'ee akkamitti walloltarree wallaahi inni immoo hermuuxaaluma ta'e gurbachi dubartii dhuma hundaa hobsiisa kunoo wallaahi dubartiidhaa hojii yeroo hunda bakka isumaan qaba rikoordii isaa fayyinatti ergu bakka ammas immoo rikoordii isaa fayyinatti ergu jana kunoo wallaahi ijoollee hundi dhufa inatti manduriyyedha si gurbachi kanaaf hin dhiise wallaahi kaleessa ajaa ta'e kaleessa akka lubbuutti yaaltama adda immoo kaadame Allah subhanahu wa ta'ala kadam maaliif kaaddu yaani kaadina jaalallee koo isin wajjin dabarse kaadeetii miti kan isin wajjin nama ta'u jechuudha isiidhaaf hin taane siifaan akkamittan ta'a jettee yaadda yaani isiidhaaf kaayirii yaanni yaani gurbaa isa dheengaddaatii fi hin tolle ati dhaggeeffadhuu yaa shamarran koo sittanii maacitii kana iccitii isin hin beekne jira ati amma amiyyee kana jaallattaa jennu amiyyeedhaan kaleessa walloltee wal bilookte dhuftee na biraa jennu amiyyeen durii jedha wallaahi sharmuutaadhanii dubartii hundanaasaa wallaahi kanaaf inni sadiise sharmuutee innaan na wajjin jiraachuufi ajina amiyyeen atti maana wajjin jiraachuufi amiyyeen anaaf wayii miti bar dhiira akka kootiitiin booris anaan akka deemteetu anaan akka jettaati nama biraatiin jechuudha tinki godha bar dhiirri akka keessan kana gabaabsee yaadu bar ballisee yaada bar dhiirri kun kanaafuu bultii isaatiif shinoraatu sin barbaadu ni jireenya isaatiif yoo si wajjin kolfee dabarsuu ta'e malee qoy mucaan sabboontitti hidhamtu kun dhiiruma janajjantee jala deemtee erga silaa koomantii atti suyii dubbatu qofan argama harki kee taaptaabii gochuun beeku erga silaa warabbal kaabaa koomantii si qofan argaara kanaafuu hin kaafatte gaa
najuudhaan ba'amu. Kanaafuu kana caalaan maali sitti fakkaata yaani? Nadaajii hin dalaga sitti fakkaatara? Nadaajiidhaan dalagu ijoollee kun nyaata nyaadde hin dalagaa. Kanaafuu balaarra rafi hundi keetu yoo rafi. Gorsa koo ammaa immoo itti fayyadame. Ishee waan eegga siyaasii itti qaraaru jechuudha. Yeroo akka taa'u laalli balaa miti jechuudha. Yookiin sookeetti hudduu kooti kaadeen jiru jechuudha. Isin gaa alas bor immoo kana caalaa gorsa biraa fudhattu jechuudha. Isinii galee wallaahi sookeetti kaadeen jiru. Nadaajii ayin hojjetaan jiru. Benzeelaan hojjetaan jiru. Maali dadhabdee tanaan jettan? Eka gorsa maamaaf nu arrabsite akkanatti yoo si gorsa malee sitti hin galu kaa. Kaballaa fayyada baluu asirraatuun bira jiraadhe. እንደዚህ ማለት ነው። Kanaafuu shamarran daabbaa qabdanu I love you. Dhiirri immoo warra hin qabne du'ii dhume. Dhiiran tuqnaa shamarran tuqnaa jalatti. Tokkoon kee gurbattiirri kun fayyada baatteetti. Tokko buttee bahuudha baraataatti. Dhattee walitti bo'aa buluufi. Mana kootti ijoollee gashalabboo baay'ee dhumanii bakka ijoollee ana jala jiran. Uza billahi min shaitaan. Maaliif baati? Waa wajjin rafu maana gaddarii eegu. Injiru maaltu jira itti eegati. Bakki zara saadhaa malee hin kennan ijoollee. Shamarran immoo shamarran wallaahi qaata didan. Shamarraadhaa malee maayini darasaa jira karaa isanuu malee qaata kennu dhiisanii haadha koo. Jira qofa bo'aa bulaan kun asirra taa'een bo'aa bula. Haadha koo asirra taa'een bo'aa bula bara. Asumatti quufee deemaa. Gizana asirraa baay'ee dadhabeeraa nuuf hiikooti du'aadha. Silkii maanii nyaasaa dandee wallaahi naasa'u. Hin danda'u kaa? Dadhabee kanaas harramee dadhabeera balaas amma. Maawuraati salchitoonyaan maalan. Kanaafan fuudha dhabee baran. Yeroo kamiin jala janeetti bo'aa. Yeroo kamiin soba soba. Yeroo kamiin akka lubbuu koos jaaladheedhaan. Anoo dadhabee asirraa hin nambu. Tuma warra fuudha yeroo kamiin shaakalan jedhee. Wallaahi suma dhugumaa. Yeroo kamiin shaakalan jedhee yoo liifii kana dhiise malee. Tuu a'uuzu billaahi mina shaitaan raji. Wallaahi na shakkaa numti. Kanaaf hin fuudha dhiisee bara. Gaafan fuudha dhiisee akkoo liifii kana akkana dhufee na laba'u bara. Deeqaa lama sadi dhufee seeneen ba'a malee ani barree bara waan akkana dubbachuu hin danda'u bara. Bakka dadhabeera ijoollee koo. Nagaan bulaa bakka. Sinan jaaladha bakka wallaahi. Garuu jaalala isa kaan yaani shakkina. Ani illee darasaa malee hin fedhu. Ilaa kun oolaa.